بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، اعلم أرشدك الله لطاعته أن وبذلهم لها، كما قال تعالى: الجن والإنس إلا ليعبدون. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته، فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة، فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع الصلاة، لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. فإذا دخل الشرك طهرا، كما قال تعالى: ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله، ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار، عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك، لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله، وذلك بمعرفة 4 قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. درسي كenya kanarraa darsii lammaffaadhaa من كتاب قواعد 4 لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. درسي دبر خيستي متدري في دعائي شيخ فرني. درسي الراخنس دعائي اتفق شيني رحمه الله. اعلم أرشدك الله لطاعته. اعلم فعل الأمر جاء من العلم، من العلم الراد في فعل أمر ذات، واني إني رتنو قتلتو وان ياكساته خسبر باكسوتو اعلمي تنبودا جرا قر قلبك كاون دقيفدو، قر قلبك كاون دقيفدو جتجروتو irra jira jechuudha. Ilamiin tuni waa yaachisaa ta'e irratti qaceelchiti. Arshadaka Allahu jechuun an yaj'al Allahu, yaani Rabbi si haa godhu nama gartee haqa beeku, nama haqa beeku katti dalagu Rabbi si haa godhu, kana irratti qaceelcha jechuudha. Arshadaka Allahu jechuun جعلك الله عالما بالحق وعاملا به، يعني أن يجعلك الله عالما بالحق وعاملا به. ربي سيها قدو، ربي سيف قدو سيخردا نما حق بيخو خانتيس دلقو جتشودا. أن الحنيفية خران كتلودا ملة إبراهيم، خران نبي الله إبراهيم، خران نبي الله إبراهيم سوني أن تعبد الله وحده، أن تعبد الله تي الله جبرودا وحده إسقفا مخلصا قل ليستي له ربي الدين عبادة، ديني بكتنا عبادة تفسر راجتشو. وبذلك سنمت أمر الله الله نججي جميع الناس شوفنا ماتوا وخلقهم نؤمي لها عباد مسنف أمي. Kamaa qaala ta'aalaa, akka Rabbiin olaanaa ta'e je'etti. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Insii fi jinni waan biraatiif hin uumne, jinnii fi insii waan biraatiif hin uumne, illaa liya'buduun, akka na gabbaraniif malee. Anna al-haniifiyyata, karaa qaceelloodhaa, karaa Nabiyyallaahi Ibraahimii jenne. Nabiyyoonni hundinuu, karaan tawhiidaa karaa nabiyyoota hundaati. Nabiyyoonni hundinuu yookaan nabiyyoonni cuftinuu karaan isaanii karaa qaceellooti. Wanni Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab karaan qaceelloodhaa karaa Nabiyyallaahi Ibraahimii jedhee du'aa isaatti aansee kana dubbateef waa sadihiif jennee. Tokkoffaan, Nabi Ibraahim akmalu tahqiiqan bitawxiid, yaani isaaturra guutuudha, nabiyyoota mararra ulul azmi warra jaan keessa jira jechuudha. Warreen murannaa qaban kan tawxiida kana akkaan tahqiiqa godhanii dhugoomsanii itti amananii, rakkoo guddoo tawxiida kanaaf jecha dabarsanii rakkoon isaan mudatte sanirraa tokko Ibraahim. Yoo kana jennu, Nabi Muhammadis akkasuma nama gartee ulul azmii keessa jira, akkasuma akka malu tahqiiqan bitawxiidisna inninis jechuu kooti. Inninis akkasuma, garuuttuu Nabi Ibraahim wanni inni irra caaluun abbummaadhaan irra caala. Abbaa isaati lakkaawwateet isatti gala. Kan sadaffaadhaa, Yahudaa ta'uus Nasaaraanis mushrikni Arabaatis marti isaanuu diina Nabiyyallaahi Ibraahim irratti jirra. Diinni nuti harkaa qabnu kan Nabiyyallaahi Ibraahim ja'anii waan himataniif, kana isaanitti agarsiisuu fi karaan Nabiyyallaahi Ibraahim Rabbii 300 fi akkasuma gartee kan ta'in Uzeyrun ibnullaha kan Yahudaan jaansan akkan tahini, karaan Nabiyyallaahi Ibraahim Rabbii tokkicha qofa gabbaruu ta'uu isaati irratti qaceelchuudhaaf warra mushrikaa san dammaysee, yoo gartee dhugaadhaan himannaa isaan himatan diina Nabiyyallaahi Ibraahim harkaa qabna ja'an san keessatti kan dhugaa dubbatan taate, Rabbi tokko akka gabbaran garasitti gartee akka deebi'an warri Yahudaa fi Nasaaraadha. Kana barbaadeeti sheeyni. Ibaadaan arkaana lama qabdi jennee, arkaanni ibaadaadhaa lama jenne, lamarraa tokkoffaan, lameen walumatti yoo jenne hoo, al-mahabbatu wa ta'ziim, jaalatuudhaa fi guddisuu. Waan takka jaalala Rabbiitii fi guddisa Rabbiitiin Rabbii kee guddistee yoo gartee kan dalaydu taate ibaadaa jedhamti. Ibaadaan sharxii lama qabdi. Sharxiin lameen isiidha. Al-ikhlaasu wal mutaaba'a. Qulqulleessuudhaa fi karaa Rasuulaa hordofuudha. Qulqulleessuu Rabbiif nama tokkoofuu irraa kannuu dhabuu, gosawwan ibaadaa irraa nama tokkoof qooduu. Rabbiif salaatanii owliyaa kadhatuun, yaani namni suni mukhlisan jaamu, wantoota gosoowwan ibaadaa kan akka qalmaa, kadhaa, sodaa, gosoowwan hundaahuu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin eega jenne, suma gabbarraa, suma qofa gargaarsifannaa, gargaarsa biraan barbaannu eega jenne, kan gartee nama fayyaduu fi kan nama rakkisuu, kan nama dararu Allaha malee hin jiru jennee akkasitti furatuudha qabna. Wantoota afran kana eega guunne akkasitti ibaadaan teenya guutamti jechuudha. I'lam, beeki, arshadaka Allahu, Allahaan si haa qaceelchu, lixaa'atii, qaalii isaatiif, annal haniifiyyata, karaan qaceelloodhaa, millata Ibraahiima, karaa Nabiyyallaa Ibraahim. Karaan Nabiyyallaa Ibraahim an ta'budallaha, ati Allaha gabbaruudha, wahdahu, isa qofa, mukhlisan, qulqulleessitee, lahu, Rabbiif, addiin, ibaada. Wabidhaalika, sanumatti, amara Allahu, Allahan ajaje, jamii'a annaasi, cufa namaatu. Wakhalaqahum, ni uume, lahaa, ibaadaa saniif jecha uume. Kamaa qaala ta'aala, akka Rabbiin olaanaa ta'e jeet, wamaa khalaqtul jinna, jinnii waan uumne, wal insa, insiillee waan uumne, illaa liya'buduun. Akka na gabbaraniif malee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yeroo dubbatu jinnii durseeti insii boodarra aansee, akkasuma wanni Rabbiin wamaa khalaqtul jinna jedhee jinnii durseef waan jinniin dura uumamteef. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aala waa'ee uumaa Nabiyyallaahi Aadam keessatti eega dabarse, uumaa Nabi Aadam dubbate, waan inni irraa uumame dubbate booda, wal jaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum, isaan kanaan duratti abbaa jinniidhaa jaan kan ja'amu uumnee jira, barbada ibiddaa kan aara hin qabne irraa uumne jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala suuraa Hijirii keessatti dubbate. Akkasi jinnii wanni Rabbiin dursuuf waan isaan insii dura uumamaniifi. Wamaa khalaqtul jinna, jinnii waan uumne wal insa insiillee, illaa liya'buduun, akka na gabbaraniif malee hin uumne jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Sheyni kana jedha: fa'idaa arafta, yeroo beeyte, anna Allaha, Rabbiin, khalaqaka, si uume, li'ibaadatii, gabbaartii isaatiif si uume, akka isa qofa akka gabbartuuf, isa tokkichoomsituuf si uume yeroo beeyte. فإذا عرفت yeroo beeyte، أن الله، Allahan، خلقك si uume، لعبادته، عبادة isaatiif si uume yeroo beeyte، فاعلم، beeki، أن العبادة، عبادان، لا تسمى، hin yaamamtuu، عبادة. فاعلم، beeki، أن العبادة، wanni Rabbi ittiin dhiyaatan jeyin maanaa adda qabuudhaaf jecha edaan waan Rabbi ittiin dhiyaataniitu ibaadaa jedhama. فاعلم، beeki، أن العبادة، wanni Rabbi ittiin dhiyaatan san، لا تسمى، hin yaamamtuu، عبادة، ibaadaa jedhamtee hin yaamamtu، إلا مع التوحيد، tawxiidaan malee. كما أن الصلاة، akkuma salaanni، لا تسمى صلاة، maqaa salaataatiin hin waamamnetti، إلا مع الطهارة، xaaharaa fi qulqullina qaamaa fi qalbiidhaatii fi uffataa yoon qabaanne ibaadaan suni gartee ibaadaan taatu jechuudha. كما أن الصلاة، akkuma salaanni، لا تسمى، hin waamamnetti، صلاة، salaata maqaa salaataan furannetti، إلا مع الطهارة، xaaharaa waliin malee, qulqullinaa waliin malee. Uffanni kee qulqullaa ta'uu, qaamni kee qulqullaa ta'uu, iddoon salaataa qulqullaa ta'uu, yeroo san salaanni salaata jedhama jechuudha. Yommuu gartee firrumaa kaatee salaatte maqaa salaataa akkuma hin furanne sanitti ibaadaanis namni tawxiida hin qabne wanni isaa ibaadaan jedhamtu. Maaliifuu kaafirri Qurayshiin ni sadaqatan, hajjii dhaqan, umraa godhan, kanaafuu Rabbiin akka as deemtu kanatti irraa dubbate jechuudha. Akka wanni ibaadaan isaanii ibaadaan ta'in akka as deemu kanatti irraa dubbate. فإذا دخل الشرك، شركين، فإذا دخل الشرك، شركي yoo seente، في العبادة، ibaadaa keessa yoo seente، فسدت، ni balleessa. كالحدث، akkuma hafuurri yeroo namarraa bahu، إذا دخل في الطهارة. Yaani osoo udu'a qabduu yoo hafuurri sirraa bahe, dhuufuu sirraa baate, akkuma gartee udu'a balleessitu sanitti shirkiin ibaadaa ni balleessitii. Fakkeenya jechuudha laal, qiyaasa maalirraa qiyaasa fudhateen Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab shirkiidhaa fi wanta waliif fakkeessee jechuudha. Shirkii fi dhuufuudha waliif fakkeesse. Shirkiidhaatu irra guddoodha waa balleessuudha irratti jechuudha. Hadasa guddaadha shirkiin, islaaminaa namaa balleessitii, dalagaa namaa. Amata 50 yoo Rabbii qulqulleessitee Rabbi gabbarte, guyyaa tokko shirkii dalayte, waan san dura dalayte guyyuma sanitti sirraa balleessiti jechuudha. Haaraatti ganaa ta'ubattee yoo dalagatte malee wanni san dura dalayte guutuun bikkatti baddi waan ta'eef ni gubatti shirkiin keessa seennaan. فإذا دخل الشرك، شركي yeroo seente، في العبادة، ibaadaa keessa seente، فسدت، ni balleessiti. كالحدث، akkuma gartee hafuurri yoo namarraa bahe، إذا دخل في الطهارة، ati uduu qabu gartee hafuurri dhuufuudhaa yoo sirraa bahe akkuma gartee uduuni badu sanitti. كما قال تعالى، akkuma Rabbiin olaanaa ta'e jedhe: ما كان، hin taane، للمشركين، mushriktoota، أن يعمروا مساجد الله، masjida Rabbii guutuun isaaniif hin taane. شاهدين، ragaa bahuudha، على أنفسهم، lubbuu isaanii irratti، بالكفر، kufrummaa isaanii isaanuu ragaa bahuudha. Eega isaan kaafira ta'anii kufrummaa isaanii isaanuufitti beekanii، أولئك، isaan akkasiisan، حبطت أعمالهم، dalagaan isaanii badde، وفي النار هم خالدون، ibidda jahannam keessatti waaranii. عياذا بالله، عياذا بالله، Rabbitti irraa maganfanna ibidda waaruu keessaa. ما كان، hin taane، للمشركين، mushrikaaf، أن يعمروا مساجد الله، masgida Rabbii guutuun isaaniif hin taane، شاهدين، ragaa bahuudha، على أنفسهم، lubbuu isaanii irratti، بالكفر، kufrummaa isaanii ragaa bahuudha. أولئك، isaan akkasiisan، حبطت أعمالهم، dalagaan isaanii ni badde. Habitat a'maaluhum, dalagaan isaanii badde. Wa finnaari hum khaaliduun, ibidda jahannam keessatti waaroodhaa. فإذا عرفت، yeroo beeyte، أن الشرك شركين إذا خالط العبادة، عبادة yeroo laaqamte، أفسدها، ni balleeysitii yeroo beeyte، وأحبط العمل، dalagaan ati san dura dalagattes ni baddii yeroo beeyte، وصار، ni taha، صاحبه، saahibni shirkiidha، من الخالدين في النار، warra ibidda keessa waarurraa tahaa yeroo beeyte، عرفت، beeytee jirta jedha، أن أهم ما عليك، أي أن أهم ما يجب عليك، wanni sirratti dirqama، ما عليك sani ما يجب تقدر، أن أهم ما عليك أي ما يجب عليك، wanni sirratti dirqama، معرفة ذلك، shirkiidhaa fi tawxiida dabalatuu saniitu gartee dirqama sirratta. لعل الله، rabbi irraa ni kajeellama، أن يخلصك، si qulqulleeysuun، من هذه الشبكة، xamada kanarra، وهي، xamanni sunuu، الشرك بالله، rabbitti qindeeysuu kan ta'e kana shirkiidhaa fi tawxiida yeroo dabalatte malee akka biraatitti dabaasuu hin dandeessu. وذلك، shirkii fi tawxiida dabalatuun suni، وذلك، shirkii fi tawxiida dabalatuun sun، بمعرفة أربع قواعد، بمعرفة، baratuu beekuudha yookaan baratuudha، أربع قواعد، bu'uura afur، ذكرها الله تعالى، kan rabbiin dubbate، في كتابه، kitaaba isaa keessatti dubbate. وذلك، beekumsi suni gartee، معرفة ذلك suni، وذلك بمعرفة أربع قواعد، shirkii fi tawxiida kan ittiin adda baasuu dandeessi, adda beekuu dandeessu, gargar foohuu kan ittiin dandeessu bu'uura afran kana yoo baratte qofaa siin jaa Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahhaab rahimahullah. Era deebisnaa. فإذا عرفت، yeroo beeyte، أن الشرك، shirkiin، إذا خالط العبادة، ibadatti yoo laaqame، إذا خالط العبادة، ibaadaa keessatti yeroo laaqamte shirkiin، أفسدها، ni balleeysitii، وأحبط العمل، dalagaan nama sanii, nama shirkii dalagee, ni baddii، وصار، ni tahaa، صاحبه، saahibni shirkiidha، من الخالدين في النار، warra ibidda keessatti waarurraa tahaa yeroo beeyte، عرفت، beeyte، أن أهم ما عليك أي ما يجب عليك، wanni sirratti dirqama، معرفة ذلك، shirkiidhaa fi tawxiida sana adda beekuun. لعل الله، الله ni kajeela, rabbi irraa ni kajeela ma jedhan، أن يخلصك، si qulqulleeysuun، من هذه الشبكة، xamada kanarra، وهي، xamanni sunuu، الشرك بالله، rabbitti qindeeysuudha. Shirkii sanirraa rabbi si qulqulleeysuun ni mala yoo ati garteetti tawhiidaa fi shirkii dabaratte. Haqiiqaadha yoo jenne irra bareedaadha. Baay'inaan garuu لعل gizee namni dubbatu, jechi لعل jedhamu yeroo namni dubbatutti ni mala, عسى fi لعل. Yeroo immoo rabbii fi rasuularraa taate haqiiqaadha jedhama. لعل الله bika kana baay'inaan ulamaa'iin ni mala jecha jedhutti fassaranii akkasi qabatan. لعل الله، الله ni mala, ni kajeelama، أن يخلصك، si qulqulleeysuun، من هذه الشبكة، xamada kanarra. الشبكة waan qurxummiidhaan qabatanii, yeroo qurxummii guuran waan ittiin qaban sani شبكة jaama jechuudha. Xamada yookaan شبكة jaama. وهي الشرك بالله، suni rabbitti qindeeysuudha. وذلك، suni gartee shirkii baratuun، بمعرفة أربع قواعد، bu'uura afran baratuudha، ذكرها الله تعالى في كتابه، kan rabbiin kitaaba isaa keessatti dubbate. نكتفي بذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.